Negan gofta ken Yesus Kristus mundu makesene wijina taw Yesus Kristus gofta da bagarran nu gewa qayyo Negan sini fataw wore senu barba den sena Yesus Kristus gofta da Hallelujah Negan sini fataw Yesus Kristus naga kent. Yesus Kristus naga kesten. Hallelujah. Ora senten. Wa qosna ibbus demse. Warati. Tedi. Wa qosna ibbus. Wa qayyo sagale qaba. Barav yero kese wa qosa gale qab. Hallelujah. Farfanna bolese kenya dirba dinquti. Wa qosa yebsu. Hallelujah. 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 Apa sih yang disu? Haleluya. Amin. Amin. Baca, nagan siapa tahu? Haleluya. Barukum barah haleluya. Haleluya. Amin. Amen. Hallelujah. Jesus gofta. Sena Wara sim benes ba wa ko sna yebsu Samni waqayyo jollen waqayyo ka waqayyo tfakke famtani umamtan undumtu namoni waqayyo waqayyo sinaybis amen waqayyo jalala amen garriti karariti waqayyo nu ames jalala yechu da kristos jalala amen waqayyo nagagenya kalani waqayyo fata yerota ko gideon tusodati marso data worri midiami saba israelini worra baye rakisatro ni raychu kanavi Okatnya itu dua tu kodur okat atau kopi serta itu, amadi warna kalau itu,
achitti ergama waqayyo be maade tinjere insoraadini tinjere insoraadin yana ma goota tinjera namni gooti manoro ka teeta umite bidire kara maanjere han ma geesa jiru jolti bidire maanjere etu akasta eti atamita kasta uranda bara boota ke nyaata kana nageenye kumo ichara gahaturre eti etirubate ichu garwede mediyami nakana ma tokko takka turkuttu nangora tinjere waqayyo Amen. Sabaye jechuda. Waqayyo baaye di no takenya wolit kaballat na kudan daachu manisa kaballat takasitti nechuda markatna qachu. Wonta katakasitti na katan salwaati kasudan doochu. Waqayyo gafa garakenya dufu gafa no blodo echuda dina kenya wolit kabe do tokoda. Kala no waqayyo bato dina kenya satatam sae azisi achisu talu do tokot wolit kabaychu. Malifi yero tokotti waqayyo gafa no lulu raf kai gafa visa fitti derbe echuda. Gafa sana Wakayo malu orang diine kenyang itu kau terlalu tika baca. Karena api hidupanin mal jere, yero itu kamu mal tinjere. Iri pada emas kuya bra. Inna gara, nandu ada itu rafi. Indu tu ada negara. Kalau nu wakayo tiba tau. Karena api ya namu tau wakayo. Soda tina. Wakayo negara kisah ni. Wakayo barang negara kisah nama sahu ginger. Nama tami ginger lah tau wakayo. Nama sahu ginger ginger. Waqayyo jini itu ade majru namne insola tu jechu miti biyala fa kana rawanje ruf sara chu dandeñ guftan ke Jesus Kristus ga biyala warra ture bartonni isa waje tu ade majra ni ga fanni biraka ba insodatan sodatan iti marti gele mana chufatani mali bi inni sana bretan isane getani duera itu sai la la ajra niti kaninni fanni ba be kan de lu bunke sabai awala me rachu kana fa bigu tade wal gele bel bel chufatani ta aniti Boa gedah jero itu, kan sanjat je besunya untuk rejo. In orang yang cijira undur untuk kampu untuk rancat cah. Boichan, nampi wal gay boa air wal dejebe suran dah. Guftan ke Yesus Kristus, German macam apa kesan? Memang jere nagam sini batal tinjer. Kalau nuwa kayu ti batal. Kanafi, guftan ke Yesus Kristus mau iba biya lawati. Kristusi, dukkana nama rakas. Kristus dukkana kesan nama bas. Petrus ille gawai Kristus beri semua jere. Dukkan lembut ini kesatih gerak ifa di kesisati buah mamtani itu. Karena apa itu jadi? Wah, esen ibu kita memang garis sana dubat dah jadi. Kalau nuwa kayu tiba tu. Karena fara nuni dubat tu dua kayu dia cut. Wah kayu apa nu garat telefon garat dia jadi cut. Karena wah kayu jadi dubat tu dan dengnya, wah kayu rutase hasau dan dengnya. Wah antara setan jadi mau timur mur dan deng. Malah dia apa macam manusia kena beti jecha. Kalau nuwa kayu tiba tu. Setan ni barakah nak kisah orang bayi ye, yara warga yor kahurai kerbera, wan berarti kene assignment dia berarti kene bos sajra je cula. Kuftan kene Yesus Kristus yang mau duduk begal agai share. Amin. Wan tu setan ni nama tiki kene nama kahurai, wan tu nama gemacchi su nama tiki kene nama wujud dia berbuat je cula. Amin. Dia mesti kuftan kene Yesus Kristus si wujud korani, amma si orang. Amin. Je cula si orang sah amma bi Israel ke sah betul, sah bi yawaka. Amin. Magala holicha. Amin. Gak pagar magala holicha ti ada emno. Amin. Guyabi itu nombor pacis, halkanji ini nombor pacis. Amin. Sabam nisa, holici, apa kenyataan dah itu? Amin. Gawo holici argino, undum tu tayar. Amin. Hallelujah. Amin. Yesus ini argu kesa undum atau tay. Amin. Namun ni, alamu ana ganjil ciri wa marifat ani. Oh, akas mesti tu bengkaru. Kristus ini argacu nama le. Amin. Kristus ini argacu tu, wang gudar an nama ka. Amin. Kalau niwa kayu tipatau. Kristus yang orang argatan, Kristus yang jenar rejatan, gemada, gemacung kesan Kristus si, sendiri orang peratan. Amma tahu sebab tu tercap. Karena fara, wakayo dupi nufka. Dupi wakayo ada nanti ada bau. Malah jadi nje caj rabe tu sih. Kristus, Yesus, dupi sanufke nede. Nanti apa mau jadi? Debe mau nufka. Adon sih kopesu dema, aja. Ande musim ibu ya jadi. Nano? Ano deh biarin nuwai. Mal deh nari ma, adonis ini kopi susunan mana deh berada di sini koran muncar deh cerai cerai. Karena fi wara Kristus beracun fu rafi wajiru racun. Orang calon mana kasmat ini, wang gua gua lala ni kerawa lala ni asyik baca abang fede, wand fede, esa kerawa gua gua lala ni esa kerawa noni deh. Nakal nuwa gaya tu betul. So amni sa Kristus mal deh adon nijrat tu, nijrat tu. Tuwe sih berada deh. Mana ni sini fi jaru deh mai. Yesus Kristus mana itu rupanya? Mana nuhijalah ini? Enno baca cerita Yesus.
manni kristos nu yaru kesa jiraachu rafi har ammo attamitti mana sana tigalu dandeenya ulaga mana sana galu daf nu koppe so margo chu dandeenya re du pisa da genyo ti roshu tu nu ra jira amen akari pisa fi de debu ra icha gofta ke jesus kristos ka sere dan to kora korum si jira ha jere di jawa da jere amen marif jennani ani mo era ite amen biyi lafa kuni a ta uyu male goftan ke yesus kristos mo ani mo era jere kristos inan gar ganne jirutti do kristos mo ejira na jechu amen wor kristos in qawani lafa kristos mo ege sejira to jechu amen kristos esatte mo wor kristos in fratan ke satti mo era jechu amen kanavi setanni akka barbadetti wan barbade gochu ndan dawchu na mo tawa qayorotti kana farra kanu egecha jiru modichi ulfina kabajan kanu wajenne egannu suni kristos yesus idajecha akkasuma turbata jiru mo sagale waqayyo warra sagale na kenna mera waqayyo kana dubbadu na anje era dubbisa afan ko kesa ka era irranya utinyachi sina anje era jette sirida hallelujah kana mo haraga aloni si egata jiru sagale waqayyo ma jira aloni mulachu jolle waqayyo egata jiru amen kalani waqayyo ti fatam jolle waqayyo yomulata malesati jerakenya wanti tawunju amen mani betusi mulachu jolle waqayyo egata jiru ribiyela faraju biyela fara duga figa pani mototo duga panne majeru mulachu jolle waqayyo egata jiru mulachu jolle waqayyo mani vegata betusi waqayyo fratte mulati echu waqayyo fudane kada jiru ti mulanna echu so setan ni jibbe bigomina sa setanni wana dagraso jenne go mun kamnuchu wa michi kan kenya wa michi sirrika amen wa michi ittimarame yo kidima jala murame dechu amen kalani wa kayyo tifato amen kana biga sagale wa kayyo sif kenne kennu daf baga naganufte baga jajante wa kayyo si aibis amen kana gara sagale chatade mun kora naga ofta kalani sifato amen sagale arnotir bachura fete jallatte maka gofta yesus kristo gurra bana meda gaudandaw lappe bana me pratu dandaw nufke amen maka gofta yesus kristo si dubbi ke sadage nyetti jirachu afaka dandenyu tifi ayana nufke amen obolesi ke dubbi ke bachu karandaw fi ayana ke baisi amen maka gofta ke nyi maka yesus kristo si tini arrabasa ebedde furaketi amen samen qita worrada gaudaf dubbi ke asbahaniti kan irratti baname yaato amen maqa yesus kristos dubbiike karakeessa ifni garasaani yaadaku amen dubbiike karakeessa fayini garasaani yaadaku amen maqa gofta yesus harki fayisuke qobi fayisuke ilmanna mota sikendi dege kana keessa dubbiine keessa kan saamatte yaato seetanni diabolos immo ittina gubatu amen ulfinni keemmo ittina mullatu amen galanni ulfinni salechesi baagad amen maqa yesus iti amen Negan gofta ke Jesus Kristos amas debes in gafada negan sinifato Amen Yeronduma negadu bachu ndatabnu Marif negan ke gofta's Kristos ida angafina ga ante makansa sangaf naga kante motichinu ke seirachu Amen Inne naga ke nya Inne naga ke negan danga ke nya hanit nega mo Jesus ida danga naga ke nya Kristos. Amen. Waqayyo galannato. Amen. Arra sagale waqayyo kan oli jeneraallu Isaayaas boqonnaa jaatama lakkoofsa tokkooti amma sadiitti isa jiruudha. The book of the prophet Isaiah chapter 60 verse 1 through 3. One of two, three. Lakkoofsichis akka jedha sagalichis. Ifni kee dhufeera ulfinni waaqayyoo si ba'eera kanaafis ka'i ibsi. Kunoo dukkanni lafatti hin uffisa dukkanni limixiinis sababa lafarraan dhoksa. Siif garuu ifni waaqayyoon ba'a ulfinni isaas sirratti hin argama. Samni lafarraa gara ifakee mootonnis gara biiftuu isa siif ba'u hin dhufu jedhee waaqayyo galannatu. Sagalee kana kan isin dhabu duroon Sunday School barachaa ture yeroo jalqabaa jechuu kooti luba gammachuu danuu jedhamu tokko jira baay'ee nama waaqayyoon jaallatudha baay'ee kan natti toledha
lukas kasina kan nataro goftas sodalot sayal qabana kan lakos jaatam lakos to qolittan seu gala mana kan nechu waqaw saibisu baye luba kan waqaw saibisu baye namo waqayoti baye namo jallata akkanami tajajulu njallata akkanami waqayyo mana waqaw kesejiru daqunita ta mana yecha dure daqun etuma nimbe waye daqunis daqunita ta mare erondwa ronduma waqa erona arga kanati mana waqaw keset baye na jallata roochi ketna arga njallata chu namasakku mana jallata chu namakasakasi baye waqayyo saibisu waqayyo umuri sane de samasi jiraacha jiru baye na torochu ko ammaru matti erojel qabasar geera amma muri ammatis argeen jirachu ko waqayyo saibbu sammayu chu ko namota kasi waqayyo baye sammayu namora nama jallatan jallala worra nama ofitti qaban jechu lukkisa anu bakka kanu walle tirakkadendu bisatu de bakka suma nakin isanakinne etu gafa yanni goftas ku tunnala tinjeta kodura lukkisa kana dubbisan tarechu jeta kana dur isa jelqaba akakanatti bhayye mana waqaw keessatti nama hawwatudha mana waqaw keessatti nama argu barbaada akkanami waqayyo wajjin tajaajila keessatti nama argu barbaada nama bhayye ho waqayyo saibbisu nama akkasi bhayye fakkeenya gaarii naa ta'e jechuukooti yeroo sanaa kaasee sagaleen kun naa kenname amma garuu sirriitti naa ifaa dhufe jechuudha waayeen sagalee kanaa jechuukooti yeroo sana yookaan kan naa galuu dideeyyuu amma garuu waaqayyo waan naa gashee qabu waa'ee sagalee kanaa ifni kee dhufeeraa ulfinni waaqayyoo si beeraa jedha kanaafisii ka ibsi kunoo dukkanni lafatti nuffisaa dukkanni limixiinis saba lafarraan dhoksaa jedha waa'ee ulfina xiyoon himuusaa jedha kan isinni bu'u kana isaayaas kan inni dubbatu gooftaa yesuus kiristoosiin dhalatin dura waggaa 70 dura jechuudha waggaan 70 yeroo tokko tokko guyyaa 7 fakkaata. Oggaan 71 yeroo tokko immoo sa'aatii 7 yookiin sekendii 7 waaqayyo bukkeetti akkasuma nuuf waggoota manaati malee waaqayyo bukkeetti garuu tokkichuma waaqayyo waan gochuu barbaade beekachuu kooti akkuma sammuun keenya fudhatutti turbata malee waaqayyo sammuun keenya waanta fudhachuu dandeenye malee waaqayyo al tokkotu waan baay'ee dubbachuu danda'a jechuu kooti garuu sammuun namaa murtaadha jechuudha amma murtaa'ee yaada amma murtaa'ee qabachuu danda'a jechuudha. Ifni kee dhufeeraa ulfinni waaqayyoo si beeraa jedha kanaafis ka ibsi maalini mata dureen guyyaarraa kanaafis ka ibsi jedha ka ibsi ibsi ka'an ibsuun irra jira jechuudha ifni kee dhufeeraa jedha ulfinni waaqayyoo si beeraa. Ifni keenya eenyudha? Gooftaas kiristoos maal jedha? Ani ifa biyya lafaatiidha. Ani ifa biyya lafaatiidha. Ifni keenya nuu dhufeera. Tsiyoon duwwaadhaan miti. Isa ganaa dubbata yeroo sana tsiyoonitti dubbate waa'ee yesuus kiristoos. Amma garuu ifni keenya nuu dhufeera. Ifni ifa caalu eenyudha? Kiristoos yesuus. Inni ifa keenya jechuudha ulfinni waaqayyo eenyudha yesuus ifni keenya eenyudha yesuus ulfinni waaqayyo eenyudha yesuus kanaafis ka ibsi jedha arragaa waldaa kiristaanaa keessa maaltu barbaachisaadha kaanii ibsuun barbaachisaadha jechuudha isa nuyi fe kana yesuusiin. Kaani ibsuun dirqama keenyaa jechuudha isa nuyi fe kana isa nuu mul'ate kana ulfina waaqa nuu mul'ate kana teenyee dhaggeeffachuun hin dandeenye maal ta'uu qabna isa dhageenya kana kaani ibsuun barbaachisaadha jechuudha ka ibsii jedheem akka dogoggora tsiyoon roo yesuus kiristoos dhufu yesuusiin kaani ibsuu qabna jechuu kooti ta'anii ibsu miti. Kaanii ibsuun barbaachisaa jechuudha yesuus gooftaadha ifni kee dhufeeraa ulfinni waaqayyoo si beeraa jedha ifa waaqayyoo dhufe kanaaf ulfinni waaqayyoo nuu bee kanaaf cal jenne
responsi tu kanin caljenne itu caljenne tahun kau macul. Malu kau cuka mana? Kane sun nurai kau macul. Ya walda kristana, garu walda kristana kita cik cajir macul. No murtai ruwat ifsair. No murtai ruwa. Garu, soan jatuh ni ka? Saba, soan kita sejarah ini hundu mabdu bata mikun. Kayim sier, arammo, kaku hara kesati, eu soan. Isin, an, hundu mtikenya soan jaram. Waru waka yoti, wamam tan, waru gopta susit aman tan hundu mtikesani, kaku hara kesati isini, kaku hara kesati isin soanin. Isini tinubba ta wakay. Ulfina sinif kenname, ifa sinif ekana, khataniif sumbar bachisa achul. Ifa rufi kabach alawe thani mana kesan kawasan jachul. Manu haya duwa ifsu duwa miti. Ifa kana khani ifsu mal betu. Sirrit mullusi achula. Wawwa kawa sinitinubba ta sirrit mullusa. Dibati kesan sirrit mullachu ka bachul. Ayahnu wakai senada kaya sirit mulut cuka ba, sirit mulut cuka ba. Yesus singkesa jiru mulut cuka ba, Yesus singkesa jiru rafun kapu mulut cuka ba. Ayahnu wakai singkesa jiru mulut cuka ba, okacun kapu. Enjo takut orkun dandau. Kanibsu, wakau garan nato. Ifa waqo na matkeen nekaan ka aniif sun dirka maqo. An wangelan sabba ku taanaan jere, an wangelan lalla ku taanaani, ana wajyo ere Paulus. Isa nuufa kana hilab sunu taanaan, tajajilan, dubbiyan, jirenyan inab sunu taanaan nu wajyo. Uni dukaan kesta garay fadin kisisa tu waqo maalin nu fide. Garumma sakarubbannuf. Garumma waqayyo satti mullat. Sagalee saake sa mullat. Garumma waqayyo kum dubbannufi. Waqayyo nukase rachul. Kaku hara kana ke satti. Waqayyo barafura gulkullu kana ke satti. Isa durich ala. Nutfa yedame. Waqayyo ulfinasa barad nit mullisura. Barat waqayyo ulfinasa. Afurasa namundu marat angalase ra. Akuma Raji Yuelera Tirubbatame Waqayyo Afurasa Namato Namundu Marratti Barat Angaraseera Waqayyo Garannatum Afura Sabahundu Marratti Angarase Kuni Afuru Kuni Ojjachu Kabachura Itu Enyu Tokko Norkin Itu Enyu Tokko Gufu Tintayin Itu Ni In Norkin Ojjachu Kabachura Barri Kun Barafura Kul Kulluti Mullachu Kabachura Ibsah gani ke sata dhani nafina. Ibsah sinkesa gari mullat chuka bachura. Mullat ni sinkesa jira mullat chuka bachura. Mullat ni kesa nukka mungu unkabu. Hala gara gara mullat nama. Hala mija churi de mullat nama. Osamuranda. Mullat garu. Srit mullat chuka bachura. Wanu wako sinkesa kai. Abiddu wako sinkesa dibe. Mulacu ka bacaur, mulate wangku burun rajirat gubu ka bacaur. Setan rati, ijab waransa, cina cef mo, kukatau ka bacaur. Wago manu nu mebetum, dina diabolosi fi, ijab waransa kata nu fi, akas mo, Isafi, cikle isafi mau kuka katanu nu macam apa? Hujidi nak kadin nu, hujidu kena kadin nu, apa yang nu kasih cut? Hujidu kena kain, macam garan tu. Adik harap tu, demikian. Dua ke sas ke, Kristus siap saya, apa garan tu?
lakobsa lama ratta manjala kuno dukkani lafatti inu fisaid dukkani limiti nisaid sabala farran noksaid erosi oni mo dukkani mo sritti gafas oni ratti ibni waqayyo efu biya lafaratta mo maltrufa dukkana dufachu rakkina saundanda kristosi wallalu dallabun dukkana guddala namu kristos kesat moona dukkana guddala namu kristosi ninqamne dukkana gudda kesa jirachu dukkana limiti kesa jirachu ra ungaru ifa gudda kesa ra ifa dinqisisa waqayyo dukkana kesa di gara ifa dinqisisa tunu bidachu emni dinqisisa nu ra jirachu ra unifa dinqisisa kesa jirachu ra ifa dinqisisa ifa adda kesa jirachu ra ifa dukkana ra ifsachu ra sibgaru ibni waqayyon ba ulfinni saasii sirratti nargamaa jedha. Ulfinni waaqayyoo sunirratti argamaa. Siif garuu ibni waaqayyoon ba'aa jedha. Sabni lafarraa maal godheedha? Gara fakkee mootonnis gara biiftuusa siif ba'uun nu fayyada. Yeroo kiristoos sirriitti nurratti mul'atu, ulfinni waaqayyoo nurratti mul'atu, biyyi lafaa gara keenya dhufachuudha. Biyyi lafaa ifa nurra jiru argachuudha. Ifa nurra jiru arganiiti gara waaqayyootti deebi'u jechuudha. Waaqa isaanii duukaa buunaa. Waaqni keenyaa waaqa keenyaa waaqa keessan jedhanii dhufachuudha. Mootiin keenyaa mootii keessan jedhanii dhufachuudha. Isin ittiin boontanii nunis ittiin boonne jedhanii dhufachuudha. Dukkana keessaa gara ifa dinqisiisaatti dhufachuudha. Ifa waaqayyoon irratti arganii. Ulfina waaqayyoo irratti mul'atu yeroo maal goonu yeroo kaanee ibsinu jechuudha. Ka ibsi yeroo itti kaatee ibsitu waan waaqayyoo sitti kenna yeroo itti kaatee ibsitu biyyi lafaa gara kee dhufachuudha. Warri dukkana keessa jiran warra dukkana limixii keessa jiran gara kee dhufachuudha. Kanaafi ka ibsi lallaba taanaan lallabaan ibsi faarfannaa taanaan faarfannaan ibsi dhugaa boona taanaan dhugaa boona ibsi. Raajii dubbatu taana raajii dubbatuudhaan ibsi. Mul'ata arguudha taana mul'ata arguudhaan ibsi. Iyyesuus gooftaadha. Karaa garaagaraa ibsuu hin dandeessa. Waan waaqoo sitti kenneen ibsi. Callumattee hin taa'in. Callumattee yeroon kee akkasumaan hin darbin. Ka'ii ibsi. Sirratti adaraadha. Nama adaraa qabatee galfata qabatee taa'uu hin danda'u. Yaanni waaqayyoo galfata. Galfata waaqayyoo mana kee keessa jiruuti. Ka ibsi. Ka ibsi. Ulfinni waaqayyoo galfata sitti kenne ka ibsi. Dubbadhu waa'ee wangeelaa. Iyyesuus gooftaadha. Kadhadhu. Dammaqii kadhadhu. Dammaqii lallabi. Dammaqiiti. Dhugaa ba'i. Iyyesuus gooftaadha. Mul'anni si keessa jiru rafuu hin qabu. Mul'anni si keessa jiru ciisuu hin qabu. Inni si keessa jiru isa humna guddaa qabuudha. Humna dinqisiisaadha. Ifa dinqisiisaadha. Saba lafaa irraa hundumaa irratti ifamuu qaba. Mul'achuu qaba sirriitti. Ol kee mul'achuu qaba. Sirraa kee mul'achuu qaba. Sirraa kan mul'atu ulfina waaqayyoo ta'uu qaba. Sirraa kan mul'atu ifa waaqayyoo ta'uu qaba. Iyyesuus gooftaadha. Yeroo sana waaqayyoo sirratti waan dinqii hojjeta. Sabni biyya lafaarraa gara kee dhufu. Iyyesuus gooftaadha. Ka'ii ibsi. Hin taa'in. Bari taa'umsaa haafu. Kana booddeen teenyu. Haa kaanu. Waan gaarii hojjechuudhaaf. Wangeela labsuudhaaf. Afura walii galteedhaan. Afura waaqayyootiin. Afura waaqayyoon ajajamnee wangeela labsu waaqayyoon waa gargaaru. Ameen. Waaqayyoo galanni guddaan haa ta'u. Ameen. Waaqayyoo ifni kee dhufeera nuun jedhe. Ameen. Galanni saafa ta'u. Ameen. Waaqayyoo ergaa akkasiidhaan of qabaachuu isaatiif maqaan isaa eebbifamu. Ameen. Maaliifii dukkana fakkaata haalli jiru hundumtu isaa yeroo ilaalanii garuu waaqayyo maal jedhaa jira ifni kee dhufeera jedhe. Ameen. Ka'iiti immoo ibsi jedhe. Ifni dhufe kun immoo ajajaa wajjin dhufe. Ibsuun akka irra jiraatu
sa ifse kanammo ka ani ifsuna kra jira turachu waqayo irba du'a kesan waqas amen sabasa waqayo irba du'a kesa kas amen walda sa waqayo irba du'a kesa kas amen bihila fada ofi vudu kana kesa jira walda kristana da ala dagaradan garje walda super bada walda kristana kesa geru maltu jira ifatu jira amen Ulang kerjasama, ifa bate jertiyeju. Amin. Ifa gerak kisah kami. Amin. Kalau ni wakai yuti fatau. Amin. Uftan ke Yesus Kristus, gapa tu e doa, uya sarap fati, gerak lapajala tu e bahe, gerak lapajala ta undantu. Kristus ifa wanta ta ifi. Amin. Gerak lapajala li dukkan. Uftan ke Yesus Kristus, imo dukkan abiya lapar raka sulufi. Amin. Dukkan abal surat fatu. Gerak lapajala uya alkan sari uya sari turunin mo sawa. Sabah segala sahur tu rapi, karena acchi beti biar fahati malte ifate itu. Ifni wakayu berat atai bemo biar fawolinga. Kalau ni wakayu ti fahatu. Wangelia ma atai biar farati ibsa majra lalaba majra dua dagarati lalaba majra itu labsa majra itu. Kalau ni wakayu ti fahatu. Karena seoni moyo musa nak kesa dukana akami kesa kacian tu terak, karena akami kesa kacian tu te. Senan seon bayi ulfata turutju. Karena awis seon itu segala misra cok kasih terlibat itu awak ayo. Harus lewat ayo seon itu terlibat karena para kenya kayak sakti sabak kenya ti ulda kenya ti biji kenya terlibat aja lah jadi. Efni wajar aja lah jadi. Kalau ni awak ayo di foto. Me amma lakosa afurirati kisah lalumu uljat itu asifat ilaliat. Hundum tu sani ulit tik apa mani gerakir fude. Hundum tu ulit tik apa mani gerakir. Mani ibni naive asih baca lalu, betamur galalu undang damai itu. Namni malih betamur gay ni lalu. Namni malih wan tata ajar ger bahasa ni lalu sebab berukkan ni jurup jecar. Geru ini ni fajar na, namni wan dar guran dar aje itu. Wan ti lokat ini nak gemaya itu. Polisiko, politiko, ibni wa kayu sih fajar. Sesudah lokat ini nak kita. Amin. Mula tak kesar lokat ini nak kita. Amin. Jecar sesudah lokat ini nak kita. Bacuran desa, farfacuran tak dia farfacuran desa, bacuran tak dia bacuran desa. Madif jenar ifa tu lufi. Sesudah aku katain mulla tak itu. Efni kau tu fu, one tak aku katai jiru tu kau mulisa. Kalau ni wakai yati fatau. Efni kau tu fu, one tak haguga majuru hagukir rakaasa. Kalau ni wakai yati fatau. Wakai yu kerja dia jenar, one tu undum tu mulla tak itu. Namanya mali bol iba, yogi ni mana mali bol lola. Oksan sama mali dapat tak? Ifa abu da. Ifa ni jiran na unum dum tu naga ma. Namni walit timbu. Nama dukkan kesa demu tu walit timbu ade. Namni ifa kesa demu walit timbu. Namni jibba kesa jiru dukkan kesa jiru. Namni walit timbu. Idur abbat raka asifacci lafar abbat wallad dukkan kesa sabab jiru jecha. Wakayo harra biya kenya. Harra sabab kenya. Harra walda kenya ifa. Amen. Ifni kun fair. Ifni kul mergi rufe asifat cilalu indah dah. Ifni rufe jenah dinafi wanda dina intane. Gari dafi wanda gari intane. Gar gar bahasa cilalu indah dah. Namni mali fui wallo lah. Yukenni mali wall check. Wah gar gar bahasa dekta buka. Itu wah gar gar bahasa beke sasa check aju sakan wallo lugu de bereti namni wallo lalu tu rejecha. Namni wan maratu wall gawu itu kongka boi cuk. Mali fui Kristosi Yesus namu undumaga. Galan ni wakai yati fata. Guftan ke Yesus Kristus mama jalat. Tokumma Kristano ta jalat. Tokumma Kristano ta kan jalan ni diabilos duwar. Diabilos ini kan jatau namni undung tu beka. Garu akati wajisa mur mualal. Atumma sa awalos lemal jere. Atumma setanah mur maide. Atumma setanah mur mutu namota wakai yuraikem. Eka namun ni wak ayam mata betar gula, yo ifir femiti le. If ni kafah ibu mo, afurukur kolun arawan bayet suranda. Wan afurukur kolun betar gisise, wan tafurukur kolun abalese ko balete ko setar gisise. Itin ibain, wan ini setar gisit ikota udanda, gudda ta udanda. Agi pata, mulai dari ikota konar gaya ranjari. Samirati wak ayu sierke. Wan tu wak ayu buket ifir komiti. Wak ayu samika na bayeti, mulai ta garakanya tu vidha. Inno tu kodi argajir aku nama tu. Nama cecah siapa nama ibu fatah ke Yesus Kristus mal cecah siapa nabi mal argajir ta erika fati. Kan isadur abba cecah mal tu re? Nama tu re. Nama tu
akka mukaatti sokossaan argaa'edha. Namiif sokossaan namaaf sokossaan mukaa tokko miti. Muki maaliin sokossaa? Qilleensaan sokossaa. Namni maaliin sokossaa? Sochi miila ittiin deemuudhaan sokossiisa adeemsisaa beekama jechuudha. Muumii godha jechuudha namni. Qilleensi ma maaliidhaan muumii godha yookiin sokossuu danda'a? Qilleensa maannoo muki. Qilleensa. Garuu kana gargar baasu wanta dadhabe maal godhe? Gooftaan kan Yesuus Kiristoos sirriin akka inni argufamoo harka isaa irra kaa'e. Gooftaan irra si sirriitti harka isaa irra kaa'u. Ameen. Kalaan waaqayyooti yoo ta'u. Waldaa bara si'anaa irraa kiristaanota bara si'anaa sirriitti gooftaan harka irra kaa'utu barbaachisa. Maaliif beektaa? Waan wajjin wal lolu baruu nuti isa irra jiruuti dhiisee walii isaa lolaa jira. Wal lolurraa dhiisnee. Diina keenya dhaabilosii loluu akka dandeenyuuf gooftaan nuun gargaara. Galanni waaqayyooti yoo ta'u. Amma seexanni yeroo ammaa keessatti hin maal gochaa jira? Badaa hojiin itti baay'achaa jiru. Maaliif waan barbaadu hojjechiifataa jira waanta ta'eef namni akka nu wallolu godhaa jira nu wallolaa jira waanta ta'eef badaa seexanni biizii ta'aa jira jechuudha. Maaliif waan inni barbaadu ta'aa fi jira waanta ta'eef namni wallolaa jira waanta ta'eef amma eessa jira seexanni maal hojjechaa jira yeroo ammaa keessatti jenna? Lakki hojii isaas inni barbaadu hojjetamaa fi waan jiruuf amma boqochaa jiran. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos immoo seexana boqonnaa dhoowwachuudhaan dhufe. Har'as seexanni yeroo namni waaqayyoo wallolu yeroo waldaan kiristaanaadhaan wallolan taa'ee boqochaa jiru gooftaan keenya guyyaa tokko dubbii galagasheeti guyyaa tokko mana seexanaatti lolli gala jechuudha. Galanni waaqayyoo uffata. Lolli mana waaqayyoo keessaan ba'a jechuudha. Namoota waaqayyoo lolli. Mana keessan keessaan ba'a. Mana seexanaatti lolli hin gala. Seexanni akka amma taa'ee taphataa jiru akka amma taa'ee boqotaa jiru hin ta'u. Galanni waaqayyootiif haa ta'u. Waaqayyoo ija ba'umsaan ni dhufa. Maasii naabootee fudhateeti gaafichi jechuudha. Maasii naabootee fudhatee dhagaadhaan rukutanii ajjeesaniiti sobaan irratti dhugaa baasisaniiti dhagaadhaan dhadhaanii ajjeesaniiti manatti galanii boqonnaa jalqabanii. Maasicha immoo hidhee dhaqe kan mootichi asii fi achi akkasii fi akkas jechaati maasicha laallataa jira. Hiriyaas immoo achitti argan. Diina kana argatte jireen eeyyee jedhu galanni waaqayyo fa ta'u. Egaa waaqayyo gaaf tokko eenyuun haa jabaabate? Iyyuudhaan jabaabate jechuudha. Dhiigni naabote akkuma sanatti saree akka raaban immoo dhiiga elgaafi akka raabuudhaaf jiran dubbatame jechuudha. Hin ta'e jechuudha. Waaqayyo jabaabate isiniin jechaa jira. Har'a lolli kollee diinni mana keessatti taphataa jiru kollee waldaa keenya keessatti diinni taphatu waaqayyo kanaan booda dubbii galagasha. Galanni waaqayyootiif haa ta'u. Hin ta'u itti fufu dubbiisaa. Maaliif jennaan waaqayyo ni ka'a? Waaqayyo keenya waaqa hin afaan. Eeyyee waaqayyo hin ka'a. Dhugaadha. Nutti fakkaatu malee waaqayyo hin ka'a. Mana isaatiif saba isaatiif waaqayyo hin ka'a. Sagalee waaqayyo irratti illee yeroo dubbatu. Saba isaaf lafa isaaf waaqayyo hin lola jedha. Biyya keenyaaf illee waaqayyo hin lola. Saba keenyaaf waaqayyo hin lola. Biyya keenya biyya Itoophiyaa irratti seexana kollee taphataa jira amma hidhummaa keessatti jechuudha. Waan barbaade hojjechaa jira jechuudha. Seexanatu maal isaa kubbaa taphatee golii geeshaa jira jechuudha. Dubbiin hin galagala. Akka kubbaa taphatee itti fufuun jechaa jira. Yesuus Kiristoos gooftaadha. Biyya keenya irratti waaqayyo dubbii galagalteetu hojii jalqaba. Galanni waaqayyooti haa ta'u. Nama wajjin lola hin qabnu nuun. Lolli kan wajjin hin qabnu eewudha? Seexanaan mormoodha. Egaa immoo warra seexanaaf karaa ta'an warra seexanaaf immoo waan seexanii barbaade raawwataa jiran immoo maal ta'u laata isa jennu isa waaqayyootu gatii kennaaf jechuudha. Isa akka siyaasaa irra nuuni waan guddaan irra guddaan maalidha? Seenaan biyya keenyaan geddiram. Akka amma dhagahaa jirrutti akka amma argaa jirrutti itti fufu. Galanni waaqayyooti haa ta'u. Dhiigi namaa dhangalee akka amma dhiigi namaa dhangalaa jiru kanatti itti fufaa isa dhuftuttis waggoota dhuftuttis fufa jettanii iyyaadina waaqayyo dubbii galagashaa. Galanni waaqayyooti haa ta'u. Hamma hammaatti maal jedha iddoo tokkotti sagalee waaqayyo calluma jedheen nan taa'ee amma garuu jedhee al tokko nan kaa'edha. Isaayyaas irratti yeroo dubbatu jechuudha. Al tokko nan kaa'a akka namni dhadhaa'edha. Kan miidhatu gaa wanti dhalatu jechuudha. Waaqayyo al tokko biyya keenyaaf hin ka'a. Al tokko saba keenyaaf hin ka'a. Galanni waaqayyootiif haa ta'u. Egaa isa guddaan waldaa kiristaanaatu ka'uu qaba. Ifa arra tsiyoon irratti dubbatame sanatu immoo ifni kun immoo nutti dubbatame jechuudha. Ifni kee dhufeera ka'iiti ibsi jedhe sagalee waaqayyoodha jechuudha. Ifni waaqayyo immoo sagara keenya dhufe immoo kaane ibsuu qabna saba waaqayyo. Mul'ata nutti kenne ibsuu qabna. Wanta waaqa nutti agarsiise ibsuu qabna. As baasuu qabna. Laachuu qabna. Dhaloota bira ga'uu qabna. Waaqayyo humna qaba. Kanaaf waaqayyo inni dubbisaa dubbate immoo amanamaadha. Dubbii kana waaqayyo boloota koo firoota koo
kristana tu undumasi ni faa ebisu. Amen. Waaqayyo dubbisaa nuuf faa ebisu. Amen. Waaqayyo si haa ebisu. Amen. Sagalee kana duubamu waaqayyo jira. Amen. Waaqayyo ifni dhufeeraati ka'eeti ibsi. Amen. Jedhe. Dukkana limitiini warra warra san beenirra makka buufata dubbata. Amen. Mootonni immoo gara ifa keetti maal godhata? In fiigu, in dhufuudhe. Amen. Ifni mootota waamuu danda'u gara keenya dhufeera. Amen. Sagaleen waaqayyoodha. Nama kamillee waamee dhageessisuu danda'a. Amen. Kalanni waaqayyooti ifa ta'u. Amen. Mootii kamtu kufaaf hin jedhe. Gaaf tokko raajichi Yoonaas biyya Naanawee yemmuu deeme maalitti dubbate? In gala galtii jedhe. Inni eebbifamtu hin jenneen. In gala galtii jedhe. Mootiin dhageetu teessoo isaarraa kufeetu daaraaf itti firfirseetu horiif nama hundumaayyuu laguudhaan. Lagaddaa midhaan waan tokko bishaan lagaddaa midhaan lagaddaa jedhe. Maaliif hin galagalin jedheen mootii akkasii waaqayyo nuuf hakeenya. Ameen. Mootii sagaleen waaqayyo laphee rukutee teessoorraa buusee lafatti rukutu akkasii waaqayyo nuuf hakeenya. Ameen nuuf hakeenya. Afrikaa fi Awurooppaa fi guutummaa biyya lafaa fi gurguddaa biyya torbaa fi hakeenya waaqayyo. Ameen. Mootiin lapheesaa waaqayyo dubbii waaqayyo tuqu jiraannaan biyyi lafaan eebbifamti. Ameen. Mootiin galagalee lafa dhahee gangalatee uwwee dayye. Waaqayyo maal godhe biyya sanaa? Hin galagashee. Maaliif dubbii galagala hin qabne waaqayyo nan galagalcha jedhama teessaa yoo isin akkas taatan isa iyyuu yoo qalbii diddiirrata wanti jedhu dhukaan turre. Nan hin galagalte jedhame malee. Qalbii diddiirrachuudha waaqayyo jireenya araara akka fidu mootiin bare mootii lapheensaa dubbii waaqayyo rukute lapheesaa keessa dubbii waaqayyo gale. Yeroo sanatti dubbii galagashee. Ameen. Galanni waaqayyoo ifa ta'u. Ameen. Isa waaqayyoo yaadee fide iyyuu galagashee hin danda'amu attamitti hin jedhe. Araara waaqayyoo barbaaduudhaan. Ameen. Waaqayyootti siquudhaan wanta dheekkamsa dhufe galagashee hin danda'amu. Ameen. Yoo dheekkamallee biyya keenya irratti illee waaqayyoo fideerallee ta'ee galagashee hin danda'amu. Attamittiin araara isa gaafachuudhaan waaqayyootti dhiyaachuudhaan saba waaqayyoo dubbii galagashee hin dandeessu. Ameen. Sin harka jira. Afaan keessanirra jira. Manuma keessan jira iddoo dabiraan naqina. Ammoo warra gamtooman bira gurguddoota biratti deddeemanii waa gaggaafatamaa ture. Wanti ta'e tokko iyyuu hin jiru. Maaliif yeroo inni ilaalu taa'ee yeroo inni ilaalu jechuudha. Namni hundumtuu mataa masaaf yaada. Namni hundumtuu gara isaatti haadha. Kan biyya keenyaaf kan saba keenyaaf yaadu tokko jira. Inni immoo teessoo isaarra jira. Gooftaan dubbii galagasha. Kalanni waaqayyoo tifata. Lapheetti kabadaa dubbii kana. Gurra sinaa hoosisu dubbiin kun. Laphee keessan dubbii waaqayyoo rukutee jennaan. Waaqayyo waan godhu qaba. Galanni waaqayyootiif haa ta'u. Maaliif waaqayyo mootii isa dhiiga dhangalaasu isa ajjeesu duwwaa nutti kennaa mama bara nu ficcisiisu. Galanni waaqayyo haa ta'u. Asuma lubbuun jirru mootii nagaa nuuf jecha. Mootii nagaa. Haasaan nagaa. Adeemsi nagaa. Yaadi nagaa. Sakkasii waaqayyo biyya keenyaaf nuuf akaasu. Hawwiif kajeellaa duwwaa miti. Waaqayyo nuuf haa kennu. Waaqayyo immoo nuuf kennu. Galanni waaqayyo haa ta'u. Maali waaqayyo harkisaa bal'aadha mitiilee? Kennaa kennu waaqayyo akkan yaadutti iyyuu nama harka irraa diriirfatee fudhata dhabe malee waaqayyo harka isaa diriirsee jira jecha. Galanni waaqayyo haa ta'u. Ilmaan namaarraa waaqayyo waan namaa yaadee takkaan beeku. Waaqayyo nama rakkisuudha. Galanni waaqayyootti haa ta'u. Kanaafi waaqayyo sagalee isaa nuuf haa eebbisu. Guyyaa har'aa sagalee kana waaqayyo nuuf kenneeraa obboloota koo. Sagaleen akkasiidhaa kan gara keenya dhufu ergaadha jechuudha. Ergaa yerootti jechuudha. Egaa. Ifa dhufe immoo qaanee ibsuun nu barbaachisa jechuudha. Yookiin immoo sagalee dhufe kanatti immoo itti jiraachuun nu barbaachisa jechuudha. Hojiirra oolchuutu nurra jira jechuudha. Sagalee kana hojiin immoo jireenya keenya walitti firoomsuu qabna jechuudha. Walitti fiduu qabna jechuudha. Sagalee waaqayyoo fi jireenya keenya walitti maxxanuu qaba jechuudha. Walitti feenya gochuu hariiroo guddaa uumuu qaba jechuudha. Gaafa sana jireenya keenya keessa dubbii waaqayyoo gaafa hojjetee ba'u jireenya keenya keessatti wanti guddaan tokko hin ta'a jechuudha. Galanni waaqayyoo ifa ta'u. Qilxuu rakkinaa. Qilxuu dhiphinaa. Hoodaasa guddaa sabiyya keenya raase saba keenya raase gooftaan hundatti raase galagachuu ni danda'a. Galanni waaqayyoo ifa ta'u. Yeroo safarataa. Harkaan guutuu safarataa. Guyyaa guutuu safarataa. Sigeen dibda giqaatti hamma ibsuu ijaatti waaqayyoo waaqachuu danda'a. Yeroo tokko dhaggeeffataniitu hamma ibsuu ijaatti waaqayyoo waa godha. Galanni waaqayyoo ifa ta'u. Ifa dhufe kan immoo qabanne dukkana naannoo keenya keessa isa dukkana keessa dhokatee jiru dukkana sana keessa. Ifni dhufee dukkana balleessa.
Even if you have to do manake gare, manake kesa du karabales. Amen. Gaila ke kesa du karabales. Amen. Faya ke kesa du karabales. Amen. Ipina manake di bales. Amen. Dubbi wa kayo Isaias. Jatam. Bukona jatam. Toko di angasa di tiyo ilalatan, jirenya kesa ni jin wulti firom sa. Amen. Afri ratumar tanyo rodu bifatani mo, nanu ke ilalie. Amen. Asifachila lu indandama yo ifi ifechula. Nampaknya malah ibu perempuan kalau dah lulus malah masih bercerai. Memerlukan kerja sendiri masih bercerai dah. Wal gufat ada mah. Wal gufat cuni nak bercur. Amin. Kalau nuwak ayo patok. Amin. Milum ti nama le. Milum tu. Namu milum mata sahdi wal of ah itu. Sorry. Ya dukan dijerat. Karena api efnit vera wak ayo biya kenyang kesa wal dia kenyang kesa sabak kenyang kesa dukan abal lesa. Amin. Kalau nuwak ayo tiga tak wak ayo senai pis. Amin. Uyar raga, akak kena tua lagi rera. Uyar lamu, wakai uyar nu kene, segala nu kene, ro nu kene kena ti, lama tak mau lagi roti. Naga nu jerada, edu, bayinat. Maka aku tahu Yesus Kristus ini senjalan. Amin. Ini rampatan segala wakai yo. Emni kerja pera, ulfinu wakai yo si pera, kanafisi kai yo si. Amin. Segala kena jerada, ini rampatan wakai yo senai bus. Amin. Amma lamu. Guyar ho order genuti wa kayo sna ebisu ebhamatra amen amen.